namarratti qoosuun gaarii miti. Caalaanis immoo Oromoodhaaf akkuma caaluutti, akkuma caaluutti bakka anaaf akkuma caaluutti garaagarummaa qabu. Yeroo hojjechuun malutti hojjeteera waan hojjechuudha. Nu olcheka, nu olcheka, boo'icha gadda hamaa nu olche. Waaqni dhugaa silaa yoona miidiyaan hunduu boo'icha ture, gadda ture, gurraacha ture. Garuu nu olchee jira waaqni. Walumaa galattu bagga waaqni nu olchee waliin jenna nun warri Oromoo taane jechuudha. Bagga waaqni nu olchee jenna. Nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u hordoftoota yuutuubii kaakuutuu bakka mirtuu nagaa keessanii. Ani baay'ee nagaadha. Galata Waaqaa ta'uu nagaan inni guddaan isiniif haa ta'u. Egaa taatee ta'e irratti anillee namootuma taajjabe waan hin taajjabeen qaba. Yeroo hundumaa wanti kun deddeebi'ee dhufa jechuudha. Dhugaa Waaqaa. Caalaa Bultumee yaala ajjeechaan irratti raawwatame jedhee himatee namoonni baay'een rifatan jiru, namoonni gaddan jiru, namoonni baga ooltee gammadanis jiru. Dhuguma baga oolte jedhamee gammadama jechuudha. Too waan tokko ta'eeti dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gaddina, baay'ee tokko jechuudha, baay'ee gaddina. Yaa'u Haacaaluyyuu dhabnee aga ammaayyuu huma gaddaa irra jechuudha. Haacaaluyyuu isa dhabnee aga ammaa huma gaddaa irra jechuudha. Huma gaddina jechuudha. Maaliif hamma bara jiraannu hundumaa Haacaaluu hin hima yaadannas waa'ee isaa hin hima gaddinas. Inni kunis jechuudha yaali ajjeechan irratti raawwatame naannoo hoteela Qananiisaatti jedhee jira. Konkolaataan isaa baay'ee miidhamee isin argitanittu miidiyaarratti. Amma isa isinii ibsuuf miti kan hin dhufe ani isin argitan karaa garaa garaa jechuudha. Garuu waanan taajjabee namootuma keenya ijoolleedhuma keenya ijoolleedhuma Oromoo ta'anii waan isaanirraa taajjabeen qaba. Wanti akkanaa deebi'ee ta'uu hin qabu. Waan akkasii dhugaa Waaqa ta'uu hin qabu. Akkuma salphaatti jechuudha namni tokko jechuudha siniif jechuudha anaafis haa ta'u siniifis yeroo wayii bara wayii keessa yeroo isin rakkattan wayii guyyuma tokko illee haa taatu oolmaa wayii osoo isinii oole isa boodammoo isinirraa bade iddoonni jiruyyuu wallaaltanii yookaas isinirraa cite yookaan isinirraa adda baheeti nama kana yeroo wayii yaadattanii galateeffattanii dhuguman jedhaan yeroo tokko yeroo ani rakkadhe tokko dhufee na gargaartee turte ana bira jirti turte ammallee walitti hin dubbannu waluu hin beeknu hin jedhamu bakka namni yerooma wayii akkasi gargaaruufidha malee namni kan si barbaachisu umurii kee guutuu namni si faana dhaabatu, bara kee guutuu namni si deeggaraa hin hafu. Garuu yeroo wayii akka carraa yerootti rakkattee jirtu wayii si biratti argama. Ergatti achi keessaa baate immoo namni sun hin jiru. Atis achi keessaa baateetta. Namni sun illee yooma sababa garaagaraatiin sirraa fagaate sitti dubbachuu illee baate walitti dubbachuu walleellisuu illee baattanii nama sanaa hin galateeffachuus qabda. Maaliif yeroo ati dhiphattee funyaan jala si ga'ee kokkee jala si ga'ee rakkatte san si bira jira. Amma immoo atu keessaa baate innis amala isaayyuu haa jijjiirratu sittu dubbachuu haa dhiisu garuu hin galateeffatta. Caalaan amma yeroo dur jechuudha abidda sana keessatti oolmaanni Oromoodhaa oole dhugaa Waaqaa seenaanis jira waan hundumtuu jira. Namoonni tokko tokko garuu amma maal jedhu seetan barreeffamaanii barreeffama sana faashari godhanii caalaan Oromoodhaa warri jedhan jiru tokko. Baga warri jedhan jiru lama. Itti xiqqaate warri jedhanis jiru. Afaan Oromoodhaa warra barreessan jechuudha. Dhugaa Waaqa warreen akkasii caalaa gowwaan hin jiru. Warreen akkasii caalaa wallaalaan hin jiru. Warreen akkasii jechuudha. Ammayyuu taanaan immoo caalaan siyaasa ilaalcha siyaasa isaa haa geeddaruyyuu malee waanuma inni saba Oromoo kana miidhe hin jiru. Waan inni qubatti qabsiise hin jiru. Waanuma inni arrabsiise tokko illee jira hin jiru. Takkaa hammina Oromoo dubbatee hin beeku. Takkaa nagatiifa Oromoo barreessee hin beeku.
garu ilalcha sa gara nagatti jijjire jira dandi nagada sejeda musana wali galte sejeda misatti jijjire baka namni wani tamane mode garu danda atti jabesechu garu yoro durani ol manni sini ol hamma kana unduma sura injira video injira ragan wan hundum tuj kalesa dur dur jechu to akka amma unten to akka amma ana fa norma katti gadi jabese undubatin wanini rawate olma ba eto kotu jira duga anu wan ba yar gira isa qochu ba isu waisa beku ba si rafiliyu nimbe kachu wan tikka tikka dan yaru namoni akasi hirrena bekum sa orik abden duga waqa wallalo to worritaten wana kasira okusada amma fakkenya to kosini ga samas obolesu makechu obolessa ke obolesum tikefi ati ilalche gara gara siyasa gara gara yode gartani ati kambra de garta inni kambra de gara garo obolesse ke san akadu umbarbada wanti way dinni dufe ka akaje sumbarbada kammi doka qosgo umbarbadi umbarbadu kada finni sakkanu ma obolesse kenya jechu obolesse kenya jechu namni kamu dake tisisa kerra kasu himbarban akasta uqaba ga ba'e to kona maqani sanamni to koto ko yichu ofisa wallalate bekum sa yero dabu namota kan moni arsachu yero kana kessa yero tuwana kas dubata mumiti yero tubaga jeda mumiti kon holma daga chochu holma daga chochu wanamni nama ode daga chu jechu duga waqa kalam nama akasi mo qabachunu nama kesa jirachunu jaba akasi gota akasi maqa akasi qabu qerranso maqa nama qabu qabachunu itti bonam male debarsite bagajechun qabdu itti tiqqatechun qabdu inni sila oromo chuyu qabdechu baye nama qan fachisu baye nama sal fachisu worren akaz jetten worren akaz jetten nama arsiten nama tabaye jechu ruga waqa jeche tokkon namo tabaye gaddisistu sin yo isinin tane yo sinin liqimsam ne cal jechu ni le wan tokko isun wan tokko kanafi isani worren kana ratti barbadani ajjesu barbadani oromo da jedanitu oromo da kun jedanitu kuyodu oromo hingaddisisa himmade salapesani hamilesani gadi capsa matasani gadi busa yadeje kan karorfamechu isanin bekochu targetidan namota kana baballesu barbadan siriti gadi fegesani beku dugaru kan kenyam beku norobai jaba kan kenyam beku beka kan kenyam beku shantunu cala bek santunu cala search gode abama gochu dabyalachu kanafi waltikfachurra walegachurra kanjalu tokko monjurochu kanaf dugabaye tokko namagaddisi sagaru wayni biye kenya kon namni daga dan bayegalu ulfata namni biye naga dejede magala dejede biye koti jede do tokko dake naga dan galu baye musodachi saduga waqa biye kenya kesatte amma mucayero darbe sana du esan waisa machu wana femti waisa malirraka ge akamta ka du e malto akka ajese enyu akka ajese wanti namni dage ani karako dage duga sora sanechu magal ma finfinne kana gesatti qabrin kan dairu jechu jolle ke ni hundu mafu kan awwalairu asuma gesatti chu akamta ka du ani mbe kaman malto akka ajese mbe kaman indu eni bakandu e akasti du e qaman beekamnetu ajjeese meggatame kalma dhageenya gona maroofa halkan kana guutu dukkana kana kee wanti baay'een hojjetama bulu ganama kanuma dhageenya biyyi nagaadhaninna ol jennu kan waan akkasiifa dhageenya dhugaa baay'ee tokkon magaddisiisa namoonni garuu of eeggachuun dirqamadha keessattuu warreen beektota jedhaman hin beeku jedhaman hin qabsaa'u jedhaman kunii yero egachu qabuno wanti ta hundu halkani wante dukkana wante fi saati murte fachu qab olu magadde mun qabanechu saati male bawun qabani mana saaniti
yomana saanitti dhufe immoo kan manaa isa dhaquu miti. Yomana saanii keessa ta'e uumaa gochuu hin danda'amu. Dhugaa waaqaa nama gaddisiisa. Waan akkasii yeroo yerootti deddeebi'ee yeroo deddeebi'ee waan akkasii argamu yeroo akkasii mul'atu baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqaa. Maalumaafu baga caalaan lubbuun isaa oolee baga waan isa oolchee garuu waan inni jedhe baay'ee tokko nama ajaa'ibsiisa. Abbaan kiyyas nama ajjeeseetu du'ee. Kanaaf ani immoo seenaa sana hin deebisu jedheeni ijoollee koo seenaa sun akka itti hin deebineef nus rakkinaan guddanne waan ta'eef abbaa keenya malee anillee seenaan sun akka ijoollee koo irra ga'u hin barbaanne. Kanaaf ijoollee koof jecha waan hundumtuu hafeera lubbuun koo baheera jedha dhugumadha. Inni ooluun waan guddaadha. Meeshaan yoo badee waan baay'ee meeshaa baay'een konkolaataa keessa na jalaa fudhatameera jedhee eenyummaa kiyya wanti ibsu baay'een na jalaa fudhatameera jedhee konkolaataan illee wanta baay'een jalaa baay'ee akkuma suuraa argitan feesbuukii irratti baay'ee miidhameera dheeni wayisi. Qabeenyi hunduu inuma waan deebi'udha. Namni garuu lubbuun namaa baanaan hin deebi'u. Tasaa yoo amma wanti fedhe badee wanti fedhe gugubatee haacaaluun hin duunne ta'ee baay'ee tokko dasuun jedha. Dhugaa waaqa. Tu qabeenyi barbadaa'e konkolaataan gubatee mannillee gubatee jechuudha. Garuutu haacaaluun hin duunne ta'ee dhugaa waaqa uummanni hammi kun baay'een konkolaataa ta'ee mana ta'ee deebisee ijaaruus bituus ni danda'a. Lubbuu namaa tokko garuu utuu addunyaan kun gurguramee deebisuu ni danda'a. Dhugaa waaqa. Kanaaf lubbuu namaa irratti qoosuun gaarii miti. Caalaanis immoo Oromoodhaaf akkuma caalutti baqqa. Anaaf akkuma caalutti garaagarummaan qabu. Yeroo hojjechuun malutti hojjeteera. Waan hojjechuudhaan malamu hojjeteera. Waan godhuudhaaf malamu hojjeteera. Waan isarraa eegamu raawwateera. Amma immoo jiraatee yeroo barbaade namni waan fedhetti jiraachuu danda'a. Paartii barbaade faana hojjechuu danda'a. Amma mootummaa faana hojjechaa jira. Jaalattus jibbitus jechuudha. Mootummichi immoo suma maqaa keenyaan itti duulamudha. Mootummichi immoo mootummaa Oromooti jedhama maqaadhaan. Oromummaa sanatu irra jira isarras. Caalaanis Oromummaatu irra jira kanaaf barbaadame. Namoonni tokko tokko garuu warri beekumsa hin qabne garuu kana hin hubatan gadi fageessanii dhugaa waaqa. Nan gadde dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Too du'eera ta'ee isti nama nulfaatu. Baay'een boossan hin gadditanii garmalee hin gurraachoftanii.